Suuraa bilbiltee kaawwamtee shamarran ta'uunsaa ifoomete jira. Egaa akkasuma suuraan hanga sa'aatii lamaatti nagaa guutuu kan qabu yoo ta'u, roobii hanga sa'aatii lamaatti nagaasaa akka jiru iyyoonni isaas imaniitu jiru. Sa'aatii shanitti obboleessi isaa akka dubbatetti sa'aatii shanitti immoo suuraan boqoteera jechuun dubbate. Egaa bu'aan qorannoo isaas immoo torbee lamaatti achi kan darbe yoo ta'u, egaa hanga ammaatti wanti irra ga'ame sababni du'a isaa fi akkamitti akka du'e, maaltu akka ajjeese, eenyutu akka ajjeese wanti ifoomee gabaabaatti hin jiru. Poolisoonnis hoteela Jamoo sana keessaa baasanii hospitaala Paawulootti darbanii kan deeman yoo ta'u, wanta biraa wanti isaan godhaniif tokkollee hin jiru. Namoonni wantoota garaagaraa kanneen waraanamee ajjeefamee kaan immoo mana shaaworii keessatti sigigaatee kufee achumarraan hafee wantoonni jedhaman jiru. Wanta hangammaatti ifoomee jiru garuu tokkoyyuu hin jiru. Dargaggeessa saafela ola deema akkasitti karaatti hambisuun garuu gadda yeroo hundumaa onnee namaa cabsuu fi eegaleen biyyattii garamitti akka deemtu ilaaluunis nama sodaachisa. Raawwate milkiin koosiin tole dhahaan darbatames nan kaas nama gole. Yooyyaa shamaa harka fuunee hordoftoonni Saaroon Entertainmentii nageenya koo kan jaalalaa fi kabajaa isiniif habaayyatu jecha oduuwwan hedduu sukkanneessaatiin walitti deebinetu jirra. Egaa obboleessi keenya suuraan guyyaa kaleessaatii qabee akka boqote hundumti keenya kan quba qabnuu fi akkasumallee kan beeknu akkasumallee hedduus kan nama gaddisiisu amanuudhaafis immoo keessi namaa kan fudhachuu hin dandeenyedha. Egaa obboleessi keenya namoonni wantoota garaagaraati kan isaan odeessaa jiranii hanga ammaatti garuu wanti kana sana jedhamee adda baafamee hin jiru. Hanguma tokkorraa kana fe'e wanti amma ammaatti ifoome tokkollee hin jiru jechuudha. Egaa obboleessi keenya suuraa yaadataa du'aantiin addunyaa kanarraatii boqoteeti jira. Egaa obboleessi keenya kun maaliif akka du'e, eenyutu akka ajjeese, akkamitti, sa'aatii kamitti wanti jedhu hanga ammaatti wanti ifoome tokko hin jiru. Bu'aan qorannoo isaa immoo torbee lama booddeeti jedhamee beellamamee kan hin darbe yoo ta'u, akkasuma egaa obboleessi keenya kun biyya dhaloota isaa yookiis immoo iddootti dhalatetti reeffi isaa guyyaa kaleessaa gaggeeffameeti kan inni jiru. Egaa obboleessi keenya hoteela inni keessattidha kan inni du'e. Yoolaa jedhama Jamoo tokkoffaa warshaa fuullee yookiin immoo daawwitii fuuldura mooliiraa jalatti argama hoteelli kuni. Egaa guyyuma kaleessa yeroo obboleessi keenya kun achi keessatti boqotee baasaniyyuu hojiirra kan jiruu fi naannoo sana namoonni yookiis immoo namoonni deemanii cheeggudha hin jiru. Qaamni nageenyaa yoo jiraate ilaalee darbeerraa kan hafe wanta biraa wanta godhe tokkollee hin jiru. Reeffa suuraa achii baasanii hospitaala Paawuloositti darbaniidha kan isaan deemanii. Erga gara kanatti deebi'anii qaamni nageenyaa suuraan akkamitti akka ajjeefame sabiin du'a isaa maal akka ta'e qorate tokkollee hin jiru. Achi intala achi keessa hojjettu gaafa obboleessi keenya Alex taa'ee akka barreeffama fuula feesbuukii isaarratti barreesseeni waamee sireen jiraa jedheen gaafadhee eeyyee jira naan jettee har'a ganama girgirriin naannoo kana ture maalidhaa namatu as keessatti wal lolee moo jennaan lakki homtuun taane naan jettee konkolaataan poolisii maaliif as dura dhaabbachaa ture jennaan ani waanan beeku hin qabu hojii koon hojjedhaa boo jettee achumaan na dhiiftee ol deemte. Namicha abbaa waxiraachi yoo himtus argeen achi deeme. Dhimma du'a suuraa kanaa waan akkasuma ta'es miti. Qaamoleen nageenya naannoo sana hojjetan bulchiinsa magaalaa Finfinnee keessa jiraatan haqa suuraa nuuf baasa. Hoteelli kun atattamaan cufamuu qaba. Obboleessi keenya maaliif akka du'e ifa nuuf ta'uu qaba. Abbaan hoteelaa seeratti dhiyaate nuufis gaafatamuu qaba. Dhiiga kichuu dhabnee dhiiga ilmaan Oromoo Finfinnee keessattis akkasuma bilaasha ta'uun hanga yoomiti jechuudhaan kan inni maxxanse. Egaa hoteela sana keessattidha namoonni akka achi infoormeeshiin tokko tokko warri kutaadha. Hundumti keenya kan beeknu. Egaa BBCttillee akkasuma kana hiriyyaan isaa wajjin kan koomedii hojjetanis ta'e obboleessaas. Egaa roobii halkan sa'aatii shanittidha kan suuraan boqotee akkuma kanallee shaaworii keessattuu qaama dhiqataa jiruuti sigigaatee mucaatee achumarraan du'es. Wantoonni jedhaman jiru. Haa ta'u malee dabalatee akkasumallee obboleessi isaa wajjinillee kan inni koomedii hojjetaa ture hiriyyaan isaallee waggaa sadi dura akka inni Finfinnee dhufee hojii kana eegalellee kan dubbate yoo ta'u akkasuma obboleessi keenya gadda isatti dhagaa obboleessi keenya kumsaa sammanaallee. Ibsa bal'aati kan inni kennee jiru. Egaa obboleessi keenya kun ola deemaa gahee yookiis immoo
idole hingenye tatafata kanjuru karat eras dema kanjuru ega karat takasiti abonsa hedu kan nama gadisi sufi akasumale wan aman nama rakisuda obolesi kenya kuniga kanni garawote na sana deme duperti tu bilbilefi yukinimo shawarat bilbilefi achi dmc se achi bod demo wan tak serate akam takadwe wan tipo mitinjuru sabani achi deme achi tika ini bulesi mo warakain masa kapsi seti atau male kain achi deme angga saat lamati fayagu tu akak abu fi naga akak abu riyoni sa le kan dubbatan ilfina mon wa jinjra le kan hasani ega samni du asati karasha marani akate yukinimo karasha marati nakate akasumalle qorannu jala olte yokrimo to annu jala olte shamarri kunis kanjirtu yoto ega artisti kenya qali fi jalla tamas kan namne qara shamarrani ti yokisimo shamarrani fakkete yokisimo qara shamarrani ti kani qali yeron duma kanit kes kenya gubatu ta e kanit madan sa impayne tane kanamnis artisti jalla tamas acalu ndesas qara kanati da kan namne jiru ega polisi kenya soran simmo kan dawalte wamte garawote latti shamarada jechunis agamela ega yero baye polisi kenya kon comedy hojjechuni akaini bekamu comedy kana ga ega yon duma arsa gudda kafale nama hojjeta ture fi akasumalle hojisa simo dagaksa kan ture arti romoge tigete gudda basa fi akasumalle hojjete wana wasa ke safi rakko ummata sabatti kan gadi basa fi akasumalle walle hara hojjeta nama jiru ega duantin adunya kan rabote ra heddu kan nama gandisisu samplisa akasuma dimcisa dabala bratti kennate akajuru uya kalesa sa dimcisa dabala le dubate jira heddu baye nama gandisisa akasuma le arzotoni ofisimo warroni abasha yero baye si ajjeb na jechotin akka itti adata turani fi akasuma le akka itti fokora turan riyo ta satille wanta inni me fi akasuma le wanta inni jira jira ega malifi aisamnisa yu rakko guddani namo oromo abujita nifse yakasuma ibba gudda geesan magala fifinne geesatti akkata him bekamne kanisani ajje sufi yakasuma le kanisani yakka hama ratra wachu kan bekamu ega turbe kana qofa namota sadida kani magala fifinne geetti duani achina fan duani achina fani kanjan sanum dumtisani yu artisto ta oromo rati tiye fatani tu adamsini akka dileme achke safin finne geesan amni hinjiranne oromon jile baqatu gochuda kayun isani inni angafati ega akasuma kana gochutini obolesa kenya kana simmo duatin adunya kara kaunsani juru mati fi frotsa anti sa gutu mafi jajjabina gutu akasuma le ilman oromo dink si fatosa idila dunya ra juru nduma jajjabina gutu wina heddu kan namu sukanne suda nyati akasuma le tsabate iddori yasa naman kenye nama fi gein ufni tattafata daga geesa safela qero oladeemu akasitti karatti kichutti kutun sanumatti mo dugansa dabamu heddu namu sukanne sachuda finfinne kana geesatti ebisa dunya ra kase hanga kuno soratti iginilman romo hak akan daban kanne naka dadi galan calu andesa moimbon bakala akasuma le namon heddun sanijru kanneni achumarrantin hakisani awwalame achumarran affanamani kanavan hakisani hangammati kunfinne kesa kan iyu namota heddu qaqqalida heddus namagaddisisa waltumso wali wajjin abachum kunfinne kesa yero ademan asibachi yero deman wal eggachum barbaachi sada sabin sayu ola demtona kasat egni gad angalaote hirem biya kana bori garami takashen demtu tilmamun baye kan namarakisufi kan namayadisura hangammat kalso jentro ya sarun tertementira nagantra.